Birrii takka kan qabne hadda oolee boru bulaa kan jedhu jira. Laa, isin warri shaqqalaatu namaan taatan, jarri kun garuu du'a, wallaahi. Du'a. Amma kunoo halkan galgala sa'aatii 8 tanaan ala gayyaan haga ganama sa'aatii guyyaa ala keessa olii gadi wanna jejjedhaa oolan hin danda'ani. Galgala ammoo jechuudha. Sa'aatiin 8f 9 taanaan maskootii banataniitiin du'a rafan, qilleensa alaa sanii du'a rafan. Ganama achii kanaa ho'atan gaffiigan gara alaa hin danda'an. Yaa diyaaspooraa biyya faranjii jiraattee ijoollee Kaayiroo kana teettee sadaqaa guurattu bira tartan. Wallaahi, wallaahi, makiinaan guddaan sun jechuun odoo fuulduraan deemu duuba citee irraa garagala. Rabbi sodaadha. Asin Arafaatti sanumaaf fayyama bar, wallaahi as biyya kanatti jechuun nama jiinsiin kun asiin irraa kan siqee akka tarraba gabbaasee biyya keessa akka ciisu agarta baay'inaan. Gara laafoo achitti ufitti quufa dhugaatiidha, shakaruudha, maali maaliif malee, habiibi kiyya bar, biyya arabaa tana ati osoo ati asiin dura maa gara laafoo rabbiin iddistii miicaan turre, kushiinaa arabaa hojjetan turre, shunkurtii kartafaan turre, gaala eegaan turre, ati baadiyaa gammoojjii. Yaa hojii didde ijoolleen sitti hojii nama ijaarsa amma nama qillaalii hin barbaadan, inni didde ijoolleen dalaguu. Ukkoo kanaa bar. Osoo duutee shiimoo nyaanna jechuun wasitti shiimoon naqani, wallaahi. Osoo guyyaa guyyaan duute. Malee amma fakkeenyaaf biyya akka Suudii, biyya akka Kuweetii, abadan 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 namni birrii dhabne yookaan waan nyaannu dhabne gisee jedhu, amma keessatti Kuweetiin fa'aa keessatti rakkanne gisee namni jedhu na aarsa akka malee na gubaa. Baadiyaa isii angara laafa, wallaahi warabbil kaaba. Yoo xiqqaate waggaa 2 fi ji'a 5 moo 6 hoteela keessa hojjetaa ture. Hoteela keessa boottii godhadhee bakka itti lukkuun qalamuu fi qalamee miicamee achi keessa jechuudha, feestaalatti ashagamee kaartoonaan baya firiijii kaayamee ka'ee. Galgala qalamee qopheeffama, miicameetiin wannoo kaayamee, walla achi deemanii yaa du'u yaa bayuu san keessaa takka. Yaa assan. Irra jira. Kabari zariin isaa asirraa leenca saddeet darbitu, ilmoon isaa ammoo jechuudha mana keessatti beelaan akkana dhiiga tuftu meeqa jira seeta. Na argaa barbaada namni keenya hin beektu arafaa ta'e. Zariin isaa bara asitti ilmoon isii waan diaperii irraa jijjiiraniin hin qabdu bara. Wallaahi na argaa fedha namni keenya. Na argaa namni keessattuu namni akka Oromoo na argaa barbaadu tokko illee hin jiru. Na argaan Oromoo adda. Namicha asiin dura aslii raggate tokko. Wallaahi ilmi abbeeraa isaa biyya kana keessatti beelaan ilmoon harkatti duute. Inni asirraa gizee guestii seenee jedhu fake accountii biraa banatee 40,000 30,000 gadi hin taa'u guestii keessa. Fake accountii biraatiin pushuuf godha. Gizee guest gameii kana 100,000 200,000 ta'a guestii gubbaa. Leenca ji'a ofirra darbee. Borumtaallee accountii userii sanii dhufee ol harkisanii guestii seenaa, giftera kana ol harkisanii guestii seenaa, accountii makanaan deebiseetiin achirratti pushuuf godha. Akkanatti namni support godhaa jedhaniif. Ee, kanumarraa kanatti kanumarraa kanan naqa inni. Gaduma qannisaadha, akkasumatti inni naquu ilaalte malee amma inni gaduma deema. Badi amma hin jiru. Ka akka isa osoo rabbiin sodaachuu baatanii ijaazaa buufatanii jechuudha. Mastaawutii keessa ala laalchisaa sirbisiisanii doolaaruma nagaa kan irraa guurta, wallahi. Oh my God! Jedhaatuma sitti lakkaa doolaara kana akkatti dhabatan laal. You. You. Yaa Rabbi, namicha kana qajeelchee ati dandeetta. Wallahi lazii. Abdalla, mee allaatti tana naa guuti, ta jiloon irraa tuqee dhiise, jiloon akka bichaa tuqee dhiise, habba shanan hafte tana nan jahan hafte tana naa guuti. Si karsa arsaa ganamaan. Sukkaara itti kaasu wayita jiloon jiru san maalatti himi. Akka ati dhooftu hin barbaanne, miskiintichi takka naa darbee ganaa tamma dhoofta jedhee cadhisee bara. Wallahi waa habba takka lama siyaan waan godhe. Silaa sukkaara itti kaasa. Miskiintichi Bakka kiyya. galtiin argatti jaarsattii malaaxaa ta'ee naa kuru akka nama farsoo dhugee. Push godhi jennaan takka push godhe ganaa. Wuddee. Badaadha faate kiyyaan jasbaan keessan tokko dhama'aa rabbiin biddeena nyaatee kubzii nyaatee foon nyaatee ruuza nyaatee coraa irraa fuudhe tokko. Kubzii fi biddeenni maa faayidaa namaan qabdu qixxaa wayya naan jedhee jaartii qixxaa eegalchiisee kun kushiinatti hafte jechumaan. Wanni waan garaan kun irraa badanii ani hin goone hin jiru wayyoo wayyoo wayyoo. Bullooti ani haluqqoo bakka ta'e inshaallah garaan guddachuu ilmoo sharaa qabatu malee ammaa achi hin dhabattu kootu. Maali bakka ishee naa gubadhu boo astagfirullah ilazii. Takkuu jaartiin tiyya kushiina dhaqxee kanarraa turtee hin beektu. Daqiiqaa shanii fiidee dhufti. Akka lukkuu killee buusuu hedduu. Wallaa dhugaa dhabarkiillee laali osoo hin bokeessin. Anama gara laafa duran argitaa miti sirriitti bar wannoo qabaa bar. Amma waan biraa hin godhu anin. Ganama ganama akkuma lafaa ka'eeni. Wannoo dhugaa natti himi kana qurunfudii dhuga laal qurunfudii bishaan ho'a loomii takka itti cuunfee qurunfudii qofan dhugaa ispoortii hin deemaa yeroo ispoortii hin deemne iyyuu laazim qurunfudii zafazafee lafa kaayaa ni dhugaa achii ka'eetiin loomii waliin tiktookii dhan ta'a xiqqoo si haa garaan hoo eegee amma maal godhatee toostii xiqqoo wayii usuma na garaan na beela'u toostii xiqqoo isii an zayitii mana keessaan qabu foon lukkuu minaamina waan takka mana keessaa wallaa firiijii kiyya sitti agarsiise qullaa lubbuu takka qofaan dhaabata firiijiin kiyya qullaa lubbuu takka qofaan thank you Abdii qullaa lubbuu takka qofaan. የኔ ፍቅር kottu mee si kottu. Thank you Abdiyyee galatooma bibi. Inni mara hojii ramadaanii kun hundi kottu. Inni xafaa jira. Jechuudha kana taa'ee jee Yoo qannaa ta'e Oromiyaa lafaate. Deemi deessi kootu qixxaa. Jaartiin takka hin dubbanne mee ara dubbiste laal kun akka kaata tigistii si godhatti. Sababa kee boqqo. Kalaas deemee heerumi qinaatiin nu dhiisisin jechaarti. Qinaatee dhiisi deemi hin jenne hidhiin si luqaa ta'e. Abdiyyee afurtu hafee jabaadhu eega jabaatte. Firee afuritu si hafe lama kennite. Otomaatika xixiqqoo lubbuu eegatu hiixee. Isin firee jaha. Doktora si himuu ol seenee baramaan. Laakin thank you. Oh, maal jedhe? Doktoraa fi loltoota isaa kanneen tun aarseera dhugaa dubbachuuf. Doktora Maal? osoo hin taane loltoota isaa kanneen tun aarse warri akka sabriyee biiftuu. Maa? Awoo waan sanii beektaa dhimma sanii doktorri homaa naan hin jenne. Abdallaa kiyya dhageeffadhu. Ah. Meesajjiin argamuu dhabullee hin jiru jedhi ni argama. Ati amma waan gootu Ah. mala wayii dhoofnaa keessaan na dubbisi. Aboo kanuma itti hima jedhee galgala kadhadhee Keessaan lakkoofsa kee na ergi. meeshiin godhee sabriyee fa'a. Ati dhiisiiti keessaan lakkoofsa kan kee na ergi warabbal qaba mala wayii dhoofna. Mala san malee Amma wanni bakka amma nu lolaa lolaa kee qofa ta'uu barbaada bakka waan ofii ani. No, wallahi keessaan na dubbisi mala wayii dhoofna mala saniin deemna, okay? Mala akkamii? Asirratti miti kaa Giiftii keessaan na gaakkiidhaan dubbisi. hin ta'u asiin Abdallaa maal taate giiftii miti wanni bar. Hin ta'u? Ayyee ayyee. Wanni gubbaa kan ta'u giiftii qofa. Wallaa keessaan naa bilbili waan si himaa Ah. waan san irratti wal mari'annee waan san goonee jennaan inshaallah ni tasaakkaati. Ayyee ayyee haa ta'u bakka. Maali? Atiif inni takkama? Lakkoofsa kan kennaa kaa'e keessaan dhiisii kalaas. Ayyee ayyee. An quban qabu bar. Wallaahi anuu iyyuu jechuun kabanni jaartii xiyyaaf na walitti garafata akka gagaannaan hin kijibanii mucaan homaa hin taane jedhanii nama waliin shira irratti hojjetanii harki miidhameera. Galatoon. Harki miidhame. Hayi an quban qabu bar. Yaa anillee Yaa guutte wanna ati yaadde hunda thank you Abdiyyee. Wallaahi namni keenya badaadha. Walirratti zayid Oromoon tun. Inni harka cabee biyya galu fedhaa? Yaa qarqaaranii jechuun akka qarqaaran barbaade asii biratti illee dubbatee tokko dhagarra jechuun boodaniin namni akkanuma akka jedhetumaan lash jedhan jala. Akkasuma bar. Hafuura dhiiratiin illee achumaan aaree dhiise kalaas. Dhiirri qal'oon qabdu. Jaartii qaban jedhanii. Ati namni biyya Arabaa kun sila ol baasuu fi himuu fi dhoysuun hiree isaati. Namni faaxee waa akkatti otoo hin dhabattee yaaddaati biyya Arabaa kana keessatti. Roobsanii funyaan qaqqajeelu dhiisi ijoolleen kun baadiyyaa keessatti ro'oota jechuun galgala itti cuftee makiinaa qorroffee duuba banaa takka banaa jettee katamaa buttee dannastee dannastee hin dachaatu. Indee. Makiin qabdee dhiiftee dhiisee. Walaa rabbiin isa bira haa dhaabatu. Qixxaan hin bilchaanne haga yoo sanaa jedhaanii jiran. Silaa isiin ibidda muka jala keette. Gara laafan kunillee hasaa ta'e. Jaartiin isaa yoo boqqollaa feeltu sa'a 3 turte kushiinatti yoo qixxaa feeltu sa'a 10 turte kushiinatti. Haadha faaxee Ibidda mukaa jala keette isiin. Boqqoolloo Itoophiyaa irraa bichisiisee laa Itoophiyaa irraa. Ibidda mukaa jala keette isiin. Boqqoolloo shuuf aara keeti jennee Itoophiyaa irraa fichisiifne. Isiin ibidda mukaa jala keette qoyi. Qixxaa fidime. Fidadhe isin jedhe. Xumurri xumurri kushiinaan jira. Kunoo. Gulli kee. Okay, أنا أسوي موتك ما في مشكلة ما يا حبيبتي ما يروي والله يا ربي. هنا فكرة. Qixxaa feelu qixxaa irra kaa'uudhaaf jettee sa'a 3 turti. Takkaa takka gaayis dargaggeessa heerumuu irra nama bultii kana sirriitti rigee waa'ee bultii kana sirrii baratee heerumuu wayya wallaahi billaahi. Nama waa'ee bultii kana sirriitti rigee waa'ee bultii baratetti heerumuu wayya. Lubbu ammaa jiru Amma kana laafoon osoo nama xiqqoo lafa bulee fi lafa ture ta'uu dhabaate dargaggeessa yeroo ammaa kan akkanatti ibidda qabatee deemu taateeti. Inshaallah kushiinaa seentee ati daqiiqaa takkatti hin deebitu taanaan achumaan maqaa sirra buusee gasi ari'a. Dhiirri hin jirtu kushiina odoo dhiirri jiraatee san caalaadha. Irraayyuu lafa faa falfalaa. Wallaahi illee nama waa hancufamii keessa heeruma wayya wallaahi. Lammattuu biddeena bitattee birrii 15 boorsa keessa. Mana kiyya see gammadaa wanni achi wacan immoo. Allaattiin tun hin guunne sila qoyee. Biddeena bitin lama godh kana murtii. Egaa Akkamitti akka ta'e abdiyyee galatooma ishee rabbisiisaa gootu galatooma faadhu. Abbaa Wallaahi. Tirippiliin hin dhufne sila. Tirippiliin hin dhufne warra sikkoo lubbuu. Warra sikkoo tanallee. Taphata gosoota arteetti. Qooyi ka jedhan. Banne bannamaa sagalee ta'uun baay'ee ulfaataadha. Maa. A'uuzu. Hayi abda ati bar hagana waliin cannaqamtee miti baraan qalle an amma nama sadihii maatiin na jalaa bade viidiyoo naa hojjedhu naan jedhanii suura keessan na erganii ani viidiyoo sa'aatii viidiyoon vaaraalii bahutti wanna jedhutti hin hojjedhaaf jedha suuraa isaanii maxxansee takka isii hin maxxansine haga ammaa nama sadii wallaahi billaahi maaluma akka jedhu hin beeku. Ani maali beektaa waan ofii. Mucaan yoo namuma gosaati nama naannoo tokko hojjechuudha gosa. Wallaahi iddoo dokumentii isaa muluu si erge. Imimmaan booytaa beektaa mucaa akkamii Ati akka si ture jamru argite. wallaahi Fayyaa barsiisaan qabdee tokko barsiisaan tokko barsiisaadha abbaa ijoollee jahaati. Rabbi jedhiiti ijoollee tiyya tanaa sagalee naa ta'e ijoollee tiyya tanaaf haa hafu sagalee naa ta'e gara miliyoona 3 gaafatanii kalee. Wallaahi numa dheesse. Ilma gamiisa ijji isaa argu dheesse. Gaaf kan kafna godhee jala kanatti kafna godhee gizee nama qarqaarsu kafna godhee karaa keessaatiin nootti na badeessa kafna godhan fuudhee bilooke. Maaliif godhate? Maal abbaa kiyyaa godhe Namni waan kennu si abdii akkam goota namni jedhee waan kennu akkam goota. An nama miliyoona 3 gaafa jetteen namni suma jalaa yaa'a. Miliyoona 3 gaafa jetteen suma jalaa yaa'a. Namni qarqaarsisu hin jiru. Maal jedhu hin jiru. Mana mubaarakii deem jedhee na galchuu dide mubaarakii guyyaa tokko inshaallah guyyaa biraa ta'ee kan na darbe jedhe asliin na jalaa dubbachuu dide jedhe. Karaa keessaa kan naannootti na barreessa guyyaa irraa guyyaa irraa guyyaa irraa jala kana dhufe rabbii rasuulii jedh rabbii jedh rabbii jedh rabbii jedh koomentii kana otomaatika kafna godha achuma gubadheetuma. Block na godhe, osuma garaa na didoo, osuma harki na gubatu block godhe. Message isaa argaa dhiisuu hin dandeenye, isaan narraa dhaabataa hin jiru, block godhe. Haadha faatee, rabbi jedhiiti gara laafoo follow deebisii jedhii, mee hajaa irraa qabaa. Achi dhaqi kaa, gara laafoodhaan follow naa deebisee, follow godhiitii follow naa deebisee gara laafoodhaan. Gara Rabbi laafoodhaan. hajaa ta'e hin baasin jedhin inshallah. Wayita hajaa na barbaadanii wayita kaan bakka hin jiru hin beekan. Nama dura sin dhaabee, wallaahi baay'ee ulfaataa beektaa. Anni gosa- Abbaa Abdallaatitu waan jedhe beektaa, gara laafoo. Guyyaa tokko bishaan keessa kaa'ee beektaa, game waliin taphanne. Adaa warri game taphattan kun osin dhugama obsa qabdan jedhe. Kan level qabu hundi gisee join godhe waan naa kennu dhufe se'a gammada jedhe, gisee inni bahee lixee ammoo rifadhe. Wallaahi warra gifteraa kana jechuun takka takkaan game giddiin fidanii, qasaman billaahi, hudduu yaraa barbaree keessa kaa'anii leveliin 30 40. Rabbi jedhi leencaan deebisa beektaa, abbaa Abdallaatitu qurxummii takka naa kennu, wallaahi rabbi jedhi leencaan deebisa, biiftuu tana fa'aan, wallaahi billaahi leencaan deebisa, dhaan nyaata keessaan qabduu miti hin baati jedha. Hay ka join godhu hundi waan naa kennu dhufe se'a, namni akkanumaan nama jala dhufa jedhe. An amma osoo jalqaba irratti nama lafa kanarraa fixee nu fixanaan jedhanii, rabbii tokkicha ofitti kadha wala gifteroota fixa. Takku namni addunyaa irratti coggaaraa kee gubee hin beeku ana. Calqaba irratti sanuu akka ila as malee dha'u naannoo kana malee xi'u. Haa faca'u. Ani wallaahi maalitti yaada beektaa, gara laafoo garuu. Maal? Sanuu garaa lafaa Osoo akkasittuu miira qabu maal yaada beektee, akkasitti laffa'anii bar yeroo laaltu jireenya an amma gise gise kun waan diyaasboora janajjanuuf silkii keessa oolee buleetiin inuma ilaalaa miti. Bar ka nyaatan kana osoo lubbuun feetu fan itti gadi qadaadanii biraa No, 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 no. Arafaate sanii miti. Sanii miti. Kennuuf dhiisuun mirga isaaniiti. Wanni na gubu akka nama shallee ganda 18 takka shallee akka beektaa oseenti taaftaa godhattee fiidee gabbaatti karra dhaabatti. Dhaabattee dhaabattee dhabdiimi nama isii argee dhufaa fiidee oseente gatteettee deegaru fiidee gad deebiti. Warra santu na guba, warra akkasitti nama jala seenee nama Warra jalaa bahu. akkamii jechuun akka akkamii jibbita ishee? Join godhee fiigee baya. Deegaa takkatti hin deebi'a. Fiigee baya. Bakka Ah, san jedhi malee, ati ka join Bakka. godhaa bayaa, join godhaa baha san jedhi malee. Qillaan Amma isin warra godhe waa rafaate. push godhu kana an akkaataa isaan itti fidan waan beekuuf bakka. Yoo barsi jala, yoo inni si jala dhumne bar lubbuunuu giifti isin eeyyitu abadan. Wallahi billahi laa, bakka nan laala, gisee silkii keessa taa'eetiin isaanii waliin haasa'u sa'a 3 ta'ee 4 ta'ee Arafaate waliin waan haasa'u. nyaanna kootu harka dhiqadhu. Hedduu ulfaata wallee, gisee akkanatti taa'u miti. Anama namni akkanumaan fataa'ee share nama godhaa miti. An gisee tumamee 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 bakka dhiigni na Haa nyaannu. Dhiigni kiyya na hadhaa'e qofan share godhadha. Gisee bakka jiraam jibbee. Anama tokko dheenga takkatti baafachiise. Osoo tapha tokkochaan taphadhu yeroo jaana jala seenee bee torba faratti eegee lubbuu isaa baasee amma tagalaaggale, alhamdulillahi. Lubbuun isa na eegdu takka illee hin jirtu, wallahi laziim. Nama push dura push hin godhe maal irraa eedda? Eegaa osoo push godhuuti rakkoo No, kanaa. Pushin godha. Push gochuu hin godha. Gin hin jiraa miti, 24 hours nama jala fiigaa oolan jaaladha, giftera akkasii haadha lama. Anama gifter jenna, giftii naa kenna jedhee ani irraan eenye eenyu beekta, osoo 70 join godhellee join godhuun isaa sun homaa natti hin fakkaanne. Yoo jiraate jedhe maalan jira. Maalan jiraa sun qabu jira. 70 miti, 7 miti, 70 osoo join godheeti irra wannan jedhu ani. Ilmaan keessan maal dubbadha, kootu seera asumaan dubbadhu. Dasii wayyaa bar. Oroottoo. Wallahi dasii wayyaa. Namicha farsoo dhugaa tap tap godhamee achi gabba'u. Odoo No, no, akkasuma. wallahi billahi. No, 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 dasii nama akkasiiti. Ah. Wallahi. Ajaa'ibaa. Habibi, dasii nama kenna santu beeka, maal inni akka ta'e osoo beekte, dasii warabbul kaabaa, warabbul kaabaa. Nama kenna saniin hiriyyaadha bar, hojii tokko hojjetan, bakka tokko oolan, guyyaa tokko wal lolee dhaqee itti himadhee jennaan, wallahi billahi naan lolee. Nama ajaa'ibaa sin jedha, nama ajaa'ibaa. Ajaa'ibummaa isaan argina lakkan dhiifama taatee lafaadha. Maybe harki si bira gahuu dhabuu danda'a yookaan wannoodha malee.